Waa'eedhuma Oromooti gara caalu. Oromoon akka Alaqaa Taayyeen faa jedhanii sobaanii uummata alaa dhufe miti. Uummatuma biyya Itoophiyaa keessa turedha. Kan jiraatedha. Kan dhalateedha. Dhaloonni Oromoo ammaa akka tiimii kuwaasii tokko taphatuuti. Mo'uu qaba. Jechuun mo'uu jechuun qawwee duwwaa miti. Mo'uu jechuun karaa amalaas, karaa hoogganuus, karaa kana hundumaa cimee hoogganuu qaba Oromoon. Oromoon immoo nama Itoophiyaa hundumaa wajjiniin walii galuu qaba. Jaalalaan, wal hammachuudhaan Itoophiyaa geggeessuu qaba Oromoon. Dorgomuu nan dorgoma isa dhufutti kan hin dorgomu immoo paartii tokko ta'ee miti. Yoo hin dorgomu akka bulchaa dammaqsaati akka nama tokkooti. Waggaa 83 garuu dandeettii qabaa. Mataan koo likkii hojjetaa. Dhagni koo sirriitti jira. Waan baay'ee mataa koo keessa waan jiruuf isa warra Itoophiyaa kan biraatti himuudhaaf Oromoon isa durii illee isa ammaallee caalaa akka guddatu, ijoolleen isaa akka isheen guddattu, uummanni Oromoo akka bal'atu, uummanni Oromoo akka sooromu, akka hundumaa nyaachisee ofii isaatiis nyaatu gochuun barbaada.